Yaa mallaa wayyaa yaa hiriyaa jaalalaan na fidee biyyaa naan dubbadhu na dhiisanii akkamiin asii argadhu. Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu. Du'ee baaduusillee aan sinii hirraanfadhu. Anoo humnaan qabu waa. Maali ati yeroo hundaa mucayyoon sun dheengaddallee ni bootti dhuftee na himattee bara. Jaartiin tantee na miidhaartii naan jette. Atis wooma akka isaanii haasofte. Miciyoon boosattiidha, ifiif boosattiidha. Mana hin dalagattu, mana hin dalagan. Amma mana kana gisee amma ni agartaatu gisee gallu. Manni ajaa hamma hammaan dhiqan, madbakan dhiqan, qeefirraan tolchitu. Mana keessaa namni yoo itti dhufe firraan naddaftu. Duuba namni mana ifii keessa tottolfachuun bareedinni bar ala qofaa miti. Ala boon bifataa. Mucayyoon hin bareeddii bara. Ni bareeddi gaa. Bareedinni isa fuulee bichaan laalinati mana isii keessa laali. Ala laali. Giseen ammaan gabbee an amma dalagaan deemaanii dhufaa giseen bakka hunda dhaqee dhufe silaa mana tolchanii babbareechanii eeguun qabanii. Seeguu qaban. Anis gisee isaan hin jirre akkasumatti dhiqee hammaama dhiqee madbaxa dhiqee waa hunda godhee isaan eega. An amma giseen mana keessa taa'u naa agartee mi? Hin daddalagadha. Mana kiyya keessa akkanaan godhadha. Garuu isaan akkasumatti ta'an akkasumatti rafan akkasumatti keessa ciisan. Giseen an dhufe anummaan jalaa dalagee meeshaa anummaan jalaa dhiqee qoonqootti nyaata anummaan jalaa godhe. Maal jechuu akkasumatti? Ana badiin an godhin kaan jaarsi kee taatullee akkana akkana maaltu jira jettee na gaafachuu qaba. Ani maal yeroo hundaa isii kushiinaa seentu arga jechaadha. Sunummaa gisee si agartee bara kushiinaa seenti isiin. Gisee si agartee if si agarsiisuuf kushiinaa seenti. Amma hundaafuu gisee karaa manaa gallee agarte waan isin gootiif waan isaan godhaa jiran qe'ee waan isin fakkaatu ni ilaalta. Anarra muruu dura. Dhageessee? Halkanis yaada keetiin ejjitoo hirriba raftu. Booda immoo yoo ta'e eeqii akkamtuun sihi yoo naasuu naa qabaatte rabbi ji'iitii naanahi. Siifin himaa nama dhagahi wayyaa guutuu namaa kan jaalalaa miidhamtee wallaa. Seesheenaa nu baasa ijoollummaa dhiisi sammuu bilchattee yaadi siin alalfadha ni kaabbeet irratti walitti boonuun nafsi gargar fageessa gargar fageesse isheenaa nu baasa ijoollummaa dhiisi sammuu bilchattee yaadi wal alalfannaa abbeeti duqaatirratti. Dhageesse urgaa bunaa hin dhageessaani nama ifi agarsiisuuf keessummaa bira dhufe ma yoona kanaaf agarsiisu urgaa bunaa urgeessi malee hin agarre gisechi alaalsun maaltu shurufkaan shurufkaan agarte. Bunaa hoo dhaabaa dhaabattee rudduu dhiisi kaa maal taate? Bunaa dhaabbattu yoomiin buna dhorkiyan namni buna gisee dhaabbate maskootiin banu maskootii banee nama meeqaatu shurufkaa bunaan feene anammaa asaasiyyaan qabu shurufkaa bunaan fanu firraa babbantee shurufkaan haa babaatu laalamma amma manni kun guutuun buna buna jaa manni keenya kaan buna buna jaa akkamii akkamii jiraannaa himee haala kana. Mee amma kana dhiisiitii waan nyaannu hoo jiraateef nuu dalagi. Mee ka'i nyaata haasaa dhiisiitii nyaanni wanni nyaatamu yoo jiraate nuu dhiyeessi. Wanni nyaatta yoo nyaatte nuu dhiyeessi. Ati ajaa'iba qabdaa meeqtee tan asuma dhiista qonqoo itti deebina. Hayi mucatti man rakkina qabu moo jaartii matii tanaan rakkina qaban naa galuu dide wannummaan dubartii naa hin galu. Gara na hoo qabattu garanatti gara na hoo qabattu garanatti. Hayi uuma dubartii naa galuu dide amma. Ish la fuula la amma akka daawwitii keessa bilaalu jirtetti namni akka nama mana dalagee firraa fixee. Jalaan kee tokko dhufuu deema. Sitti godhatti immoo ani naaf uffifne shittoo jalaa gubbatti fi naqe. Kan godhatti Hai hai hai. Shittoon siin hafne faarra. Ay balbalan dhooytu akkamitti callistuu isin tasaa namni waan namni jiru beeytama waan namni dalagaa jiru beeytu sinan. Haay balbalallee dhadhoitu shubbaa kaa fi xaaxaa hunda firraa babbantee wanni hin taatu ati tun akkas godhuu feete san ganamumaan dubbadha ganamumaan dubbadha. Firraa babbantee buna dhaabbattee inumaa irra mana keessa buna nu ajeessuu eegalte. An buna wayiitu hin dhaabne gandasitti dha'e malee mana ollaatti sitti dha'e malee an buna yoomin dhaabe akkam akkam Ajjaa manni ajjaa akkana buna nama fidanii mana keessa irraa banii naaf ijaarsa kiyyisii ol jennu bunni waqqisiisuu gee. Maal ati buna buna jedhaatu maal oolte sila yeroo kaan kaan jette yeroo kaan kaan jette yeroo kaan mana akkana goote kaan akkana goote naan waan hunda ishima ishisim jechuu jira akka namni tokkotti akka oromummaa tokkotti akka obboleettii si kabajuutti hin jira maali ati sila ati xiqqoo malee xiqqoo malee xiqqoo malee nama hin kabajuun buna dhiisi siif jedhee buna dhugu kaa guyyaa ganama subi subi ka'ee dhugu isiif jedheetiniin dhiiseen sittiin dubbadhu jedheetiniin namni waa mana irratti abbaawwanni mana kana ofii kireessite naaf kireessitellee akkana ta'uu hin qabdu nuti nama saba tokko wal kabajuu qabna. Wal kabajuu qabna. Kan namni biraa mana buna dhaabbatu asitti dhuftee na gaafatta san anattu irraa massuudha sanis laa wanni akkanaan ta'u kuulanitiin of kabajii anis si kabajeetiin jiraachuu jira. Amma tummoo barbaadda mana kiyyattummoo an si kireessee akkana akkana si goggoda akkuma daawwitii keessa ilaaltee akkana akkana si goggoda sanitti anatti illee moo na kabajiyaan. Haadha manaatii bara hanqa kiyyatti badala dhaabbattee daawwitii keessatti fuula kee qulqulleeffattu mana kee hin qulqulleeffattu awwaan biroos hin jechuu hin deemu fuula kee qulqulleeffachuu kee dura mana kee qulqulleeffattee karaa fuulaa dabarta antarumaa siin jaa waan biroos hin jiru ambadii biroos hin jiru akkuma fuula kee dhaabbattee shittootti goggogsanii mana keetis elloonan wanni elloon alarraa waan biroon adda waan si elloon mana keeti kaajaa manni kee bar nu teessisuu didee jira. Saa ishii. Mee laalimee mana kee kan waliin laaqamee ta'u mana namni dhufu fakkaata. Ishii. Hayyaan qulqulleeffadhate. Hin qulqulleeffadha. Ee deemayyee. Ammarraa eegale hagajii hundi qaqqabi. Hayyee. Yaa Rabbii kiyyaa. Mana namni fuudheetiin mana namaa kireeffattee naa kireessitee akka namatti godhatti namtittiin tun nama mana kireessee miti jaarsa kiyyaa malee na fuute natti fakkaate mana sii too seenan maan biraati. Saa akkam akkam nama godhe jetti. Qaama narraa dhiqeetti qaataa waan hunda godhaafi. Laasamu nama argattu akka ajaa'iba kana bareedeera. Dhugaamoo. Dhugaa akka Hin ajaa'iba. bareedne kanaaf akkas naan jetta. La ajaa'iba Osoo ajaa'iba. bareede ammaa nu moostaa'u. Kana caala eessa bareedda akka ajaa'iba kana sirraa faajeetiin jira laata. Siree akkasuma sirraa bareede. Maal narraa bareede jettee tan sammuun kana xiqqoo na dabbareetiin jira yoo. Maaliif si dabbareede? Hin beekaa yeroo tokko tokko hin jiraa mire akkanuma yeroo tokko namatti tolaa yeroo tokko ammoo nama dabbaraa. Maati jalatti dhabdi moo maaltu si dabbareede? Maal jaaladha jetteeti jaalala kun amma reef kun reef amma sirraa na qabu jira amma kana. Gana ofiis hin qabneemi? Na qabu jira amma na eegalu jira laala. Halkanii guyyaa mooma kee yaadu jalqabee jira beekta. Kanaaf gaara bumma kee godha waan ta'eef. Akkasii kaa hundaafuu bareeduma. Amma hojiin akkamii maaltu jira mee wanna arfti? Haay. Atiitu wanni nan siin jedhu siin galuumi hammaama hin dhiine alan nattafne kushiinaa hin dhiine manni guutuun ajaa'aa namaa hojii teessee naaf haasofte akka nama nafii nama fidattee sanuu. Haay fuulli kee xaragamuun bichaan maal faayidaa qaba? Shinti beeti anniin dhiqaatinii ajeessita. Namni hunoo nama fidattee gisee kana isa bira kana akka nama hariifaaf gisee teessu nama qulqulluu nama bareedaadhaaf gootee fuulli kee akkana saafii ta'ee dibattee gisee teessu nama ibsee hojjeta sitti nafne. Mee kayya ammaa malaali ammaa maajaan ufittee jirtaa bar hammaamni guutame kopheen teessan tolgiyaatu zahmaan hulaa dura nu guuttee jirti. Nama hin fidin jeetiin si dubbachaa jira hin dhageessu waan namni siin jedhu hin fudhattu. Maa hammaamni maal ta'e amma dhiqeetiin hin biraan deemne rabbii kan kee sodaatte amma nama wajjin jira narraa deemi. Ammuutana dhiqee ammuutana maaltu keessa gangalatte? Akka nama rabbii beeku akka takkiin nama seera beeku rabbii kee sodaadhu maal maal jetti? Nama bira jirreetti nama akka keetii akkuma goonu wallaalee akkam isinirraa jiraannu nadaafaan beeytan. Qaallitti maal ta'e fayyaa qabdu? Akkanuma. Akka jedhu. Ati maaliif qulqulleessin hammaama maarree siin jettu kana mana qulqulleeffachuun bara dirqama qaama ofii dura mana qulqulleeffachuu dura irra fardiidha bara. Bar qulqulleessitti hin jiraate keessa hin beektu. Mee hammaama sana amma osoo shintibitti san seenteetiin ilaalte nadiif wanta qulqullina qabdi. Amma isiin maaliif akkana rakkatte beekta? Namarra na xiqqeessu feeti ammas deebitee dubbina irra barbaaddi. Si galee an amma waan biraatiin wanni akka kana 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 jettuuf waan isiin manarraa isiin abbaa kireessite namaa kireessituuf jecha akkana na gootu malee waan biraatiin miti mee mana naa barbaade wargite sammuutti na cinqamte jettee. Ajaa'iba! Duuba masuuduma manaa waan taateef akkana kan hunda sirratti cafarti. Kanaaf nana cafarti mee mee isheen ittiin ilaale mee ishiitti beektame manni kun akka takka dhahame. Garuu waa haga seenu waa takka hafuura hin garre. Kophee namaa hoo namni meeqa dhufe meeqa bee. Namni tokko kan dhufu hin jiru kophee majaarsi fi kana yoo dagattee akka majaarsa kana laakkoyi. Dhageessa wanni ati amma itti jirtu kun waan haaraa miti. Nam iddoo kamittuu jechuudha. Namni mana namarraa fuudhee mas'uula irratti ofii namaa kireessu mana san waan ofii isaatii ijaare itti fakkaata. Kanaafuu wama iddoo hundaa jiru kanaafuu ati hanga mana si barbaadee mana argattee mana biraa jijjiirrattuuf osuma namaan isin jette tole jedhiituma jiraadhu waan gootu hin qabdu waan ta'eef. Kun qabu kun waan baratame iddoo hundaa wama jiraate. Isiin amma waan mas'uula manaa taateef itti gaafatamtuu manaa waan taateef waan keessummaan si bira dhufeef akka ati ana bira qaanfattuuf waan akkana sirra dalagde. Garuu ani waan beekuuf kana iddoo waan akkanaati waa takka iddoon kennuuf. Kanaafuu uumaa yaadiin abshir uumaa rakkoo hin qabu. Obsiituma jiraadhu anis mana si barbaada atillee hin barbaadda yoo mana argatte ni jijjiiratta. Kanaaf waa takka yaadiin uumaa rakkoo hin qabu. Inshallah yaa Rabbi. Amma akkasiin jedhe mee beekni xiqqoo irraa sitti tolan jiru si dabbaree jira na fakkaate gabbaaneetiin buna dhumina beekni yaasa. Ayyee. Gaarii osoo hin bareedin. Irraa kun biiroo matbaxa keessa jirti moo eessa jirti? Ati intal maaliif waan akkasii hin jenne dhageenye? Maal lagoo dhabe? Maal lagoo dhabe? Sila ati galgala kanama midhaan garbuu gara keenyatti sitti fakkaate. Kana makana waan sitti rabbuma rabbis miinjifatu na dhiis jedhe na dhiis. Rabbuma si dabarfadhe namaallee miti rabbuma si dabarfadhe. Sin dhiisu eegaa jirti mana gubbaa jaya laal mana barbaadde nuti bayi mana kanarraa. Ati dhuftee mana kana eegaa jirte manni ajaa'u eegalu, manni shukkaa eegalu, tortore hin daddaftu. Akka nama wayyaa dhaabbattee meeshaa laaliidha. Meeshaa tokkotti itti nyaatte. Manni kun guutummaa akka keessa laalle eessa dhiqanii eessa dhiisan. Mee hamtu xuriidha. Koofta akkas hamtu xuriidha. Kanneen hoo boruuf naa keesse. Kanneen boruuf naa keesse. Kana kan midhaan kan nyaata qabu siidhi kaanatu bashite nyaata qabu. Kan nyaata qabu naa dhiqii mana barbaadan narraa bayi siin jedhe hin jira bayi narraa mana barbaadan amma bayi sa'aatii amma jiru kana narraa bayi sa'aatii amma jiru kana keessatti mana barbaadatee qophaa'ee meeshaalee caalatti gara amma jiru kana keessatti. Dhageessaanii. Isin maalirratti wal loltanii? Kottaa sillachuu gadi ba'aa. Maalirratti wal loltanii? Maa wal loltu? Kottaa gadi ba'aa sillachuu. Kokobbadhi. Maal taatanii? Maa walitti waccanii? Nan dhageessu waan isiin jedhu akkana jedhuun sani jedhu woomaa nan jedhu nan dhageessu dhiira 55 fiddi dhalaataan fiddi kaan baasti nan dhageessu mana ajeessite hammaama dhiitu hammaamni guutame matbaqni ajaa'e hammaamni ajaa'e hin dhiitu qushaasha gadi hin baasu hammaama ajeessite mana ajeessite kana dhiisii ennaa na tumuuf na deemti matbaqa keessa na qabatte meeshaa hunda dhiqiin jetta kan dhiiste kan dhiqini badiin qabame na tumuuf na fiidiyu. Ani waan takkaa hin balleessine gaafa mana kana galu agartanii miti manni kun akka jiru. Kun akkumaa dubbii barbaaddee kaan naan jetti mana waan takkaa hin balleessine. Mana balleessite naan jettimi ani mana barbaadadhu narraa beena jechuu jirti. Ani kalaas irraa bahaa haa tolfattu mana isii anis mana barbaadadhee irraa bahaa kanuma malee sammuun ishee na cinqamti jirti guyyaa guyyaa. Dhageessaa fuudhanii. Akka dubbii qabdan immoo durayyuu si beekeera. Mucayyoon kun edda mana kanatti galtee mannu mana ta'ee jira. Kanaaf ishiin hin baatu situ ba'a. Ana abbaa? Situ ba'a. Dhageessaa Rooza. Kanaan booda itti gaafatamaan mana kana siidha. Abbaa feeti seensisee abbaa feeti baasi. Ati immoo mana barbaadadhuutii bayi. Dhageessaa Rooza. Ani mana kana keessa wanti tokko yoo bade sin gaafadha. Ati abbaa barbaade seensisee abbaa barbaade baasi. Yoo barbaade ishiillee baasi. Fi kan biraa seensisi. Kai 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 maal jettaa miti? Kai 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 ol kai ol kai ol kai. Rabbii jee yeroo isaan baasiin baasiin jette haati manaa rabbii jee hin baasin yeroo ammaa taate manni hin argamu dhiifama siin jee dhiifama. Maaliin balleessisa? Ani dhageettaa miti. Buna mana kana keessatti hin urgeessin. Ajaa buna dadhabeetiin hin jiru. Hin dhageettamu akkam? Hammaamni shittibeetiin guuttatteetiin hin jirti. Madrakni meeshaa dadhabeetiin hin jiru. Dhiira mana kanatti hin fidisiin jedhe. Dhalaa hin fidisiin jedhe. Hin dhageettamu hin dhageettu. Haala kanatti anaaf si waliin hin jiran mana barbaada dhumarraa bahe. Rooza, kunuunti wanni nasi balleessaa ture kunuunti wanni ati ammanaan jettu kun waan nasi jechaa ture niin beekanii yaadadha. Saniifuu si balleesse dhiifama naa godhu dhiifama dhiifama. Dhiifama siif godha garuu ani akka keetii miti. Ati ganna qabde rabbi ganna hin qabne lafte. Kanaaf akka keetiitti miti dhiifama siif godhee jira.